Ashama harka fuunee daawwattootaa fi hordoftoota eejeema akkam jirtan nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirra ajiraatu jecha Anolee Global Media irraa oduu guyyaa kana qabadhee isiniif dhiyaadheera. Oduu guyyaa kana kan isinitti himu Antulchaa Hussein. Oduu kenna guyyaa irraa keessatti waa'ee obbo Jawaar Muhammad mana dukkanaa keessatti hidhamee jiraachuu fi rakkoo achitti isarra gahaa jiru kan laalludha. Tian Sudan wae obbo Abadula Dr. Abiy Ahmad ganuudhaan gara qabsoo Oromootti gore jedhame hammam dhugaadha. Akkasuma wae bodyguardi Jawaar Muhammad Tamirat Hussein Koronaan qabamuun isaa hangam dhugaadha. Mootummaan dhugatti Tamirat Hussein koronaan qabamnaan bakka addaatti fudhatemo ari yeroo darbe Jawaar Muhammad biraa waan hin deemu jedheef akka kophaa isa baasee wanti beekame hin jiru. Isa kana bal'inaan kan isinitti himnu ta'a. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo haalli sabni keenya keessa jiru haala yaaddeessaa fi haala rakkoo kana wajji ta'uudhaan ammatti qabsoon keenya maal akka ta'us oduu guyyaa irraa kana keessatti kan laallu ta'a. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo yeroo rakkisaa kanatti information baay'ee barbaachisaadha waan ta'eef namni hundi lafa jirutti odeeffannoo argachuu qaba. Odeeffannoo nutis guyyaa guyyaadhaan jala buufne yeroo wanta haarawaa arganne akkuma qulqulleeffanneen battala qulqulleeffannetti isiniif gadi lakkifna. Odeeffannoo nuti yeroo gara yerootti battala qulqulleeffannetti isiniif dhiyeessinu bifa salphaa ta'een osoo isin hin barbaadin ufuma isaatii akka isin bira gahu yoo barbaadan YouTube channel keenya subscribe godhadhaa jecha amma kallattimaan gara odeeffannoo keenya guyyaa irraatti isin ceesisa. Hayyuun siyaasaa obbo Jawaar Muhammad ergaa hidhameen torbaan lama lakkoofsee jira. Hayyuun siyaasaa obbo Jawaar Muhammad badii qabaatee osoo hin tahin yakka tokkollee nama osoo hin raawwatin mootummaan abbaa irree Dr. Abiy Ahmadin durfamuun fuudhee mana hidhaatti ol darbateedha. Dr. Abiy Ahmad duraanumarraayyuu obbo Jawaar Muhammad dhabamsiisuudhaaf karoorfatee hojjetaa akka ture hayyoonni hedduun dubbataa turaniit jiru. Dr. Abiy Ahmad Jawaarin kan hidhem gorsaa fi ajaja warra nafxanyaatiin akka tahes warri dubbatan jiru. Odeeffannoon jirtu mootum gorsaa warri nafxanyaa Dr. Abiy Ahmadiif kenneen Dr. Abiy Ahmad hin gowwoomin si gorsina. Jawaar Muhammad siyaasa addunyaatiinis siyaasa biyya keenyaatiinis jaalala inni ummata Oromoo biratti qabus qabsoo filannootiin injifachuu hin dandeettu. Jawaar Muhammad filannoon haqaa fi bilisaa kan gaggeeffamu yoo ta'e dhibbaan dhibbatti si mo'ata. Kanaaf Jawaar Muhammad dhahuudhaaf falli ati qabdu tokkichi Jawaar Muhammad dhara irratti tuuluudhaan yakka sobaatiin mana hidhaatti ol darbachuun kanaaf Jawaarin kan mo'achuu dandeettu shira garagaraa irratti xaxuudhaan dharaan irratti tuuluudhaan yakka sobaatiin isa himattee mana murtiitti dhiyeessitee aangoo qabdutti fayyadamtee dhara irratti murteessitee mana hidhaa keessa tursiisuudha malee Jawaarin abadan mo'achuu hin dandeettu jedhanii warri nafxanyaa gorsa Dr. Abiy Ahmadiif kennaniin Dr. Abiy Ahmadis gorsa kanam ol fuudheen gad kaayee ol fuudheen lafa kaayee ergaa sammuu isaa keessa nannaannessee baasee buusee boodaan falli jiru kama warri nafxanyootaa isa gorsan Jawaar hidhuu akka tahe itti amanee hayyuu fi qaroo ilma sabaa kan tahe ergaa Haacaaluu ajjeesee boodaan amma mootuu Jawaarin kanarraa dabarsuudhaaf dharaan mana hidhaatti ol darbateet jira. Ummanni Oromoo yeroo hayyuu fi goonni isaa irraa ajjeefame beekaa fi abbaan qabsoo isaa obbo Jawaar Muhammad irraa hidhame kanatti qabsoo irraa duubatti deebuu hin qabu qabsoo itti finiinsuu qaba jechuudhaan hayyoonni Oromoo yaada isaanii dhiyeessaat jiru. Jawaarin mootummaan abbaa irree Itoophiyaa mana dukkanaa keessatti hidhuun gabaafameet jira. Jawaar Muhammad akkuma nama kamiittu shakkamee yoo qabame mana hidhaa lafa jalaatti hidhuun maaliif barbaachise? Obbo Jawaar Muhammad mana hidhaa keessatti bilisiginnaa ta'ii mootummaa kana deeggarii gadi sidhiifna jedhaniitiin yaadota garagaraa dhiyeessaa turu maddeen keenya mootummaa keessaa yaada nuuf kennanii jiru. Jawaar Muhammad
abadan ajjeeftan malee mana dukkanaati miti ija kiyyana keessaa baaftan malee anqabsoo Oromoo hin ganu jechuudhaan Jawaar Muhammad akka dide mootummaan achumaan aaree mana hidhaa dukkanaa keessatti akka isa hidhe maddeen keenya nuuf himaniiti jiru. Jawaar Muhammad gootichi ilma sabaa yoo maatii isaa nyaata geessuudhaaf garas deeme maatiidhaan Jawaar arguu hin dandeettan jedhaniin nyaata irraa fuudhanii Jawaaritti geessan. Jawaar harka kiyyaan maatii kiyyarraa nyaata yoo hin fudhatin abadan hin fudhadhu hin nyaadhu jechuudhaanis Jawaar sa'aatii 24 osoo nyaata hin nyaatin turuun isaa beekame. Borumtaa sanii maatiin obbo Jawaar Muhammad Jawaarii nyaata qabatee yeroo dhufu Jawaar san dura sa'aatii 24 nyaata hin nyaanne waan ta'eef nyaata san irraa fudhatuuf mana dukkanaatii gadi baasan. Jawaar Muhammad wayita mana dukkanaa keessaa gadi bahu ijaan lafaa arguu dadhabee lafti itti naannoftee gootichi ilma Oromoo saba isaatiif jecha paaspoortii Ameerikaa deebisee biyyatti gale kun sadarkaa kanatti yakka tokko malee dararamuun isaa hedduu garaa nama nyaata, hedduu garaa nama bobeessa. Uummanni Oromoo amma dhugaa qofa qabatee olola sobaa irraa uf baraaree akkamittiin qabsoo isaa gaggeessuudhaan Jawaar Muhammad irraa akka yaada fudhatu hoggantoota qabsoo Oromoo irraa yaada akka fudhatu hayyoonni Oromoo barreessaa jiran. Rogeessi beekamaan Yahyaa Bashiir Jawaar Muhammadii fi hidhamtoota biroo hiiksisuu irratti xiyyeeffannuu qabsoon keenya kana irratti xiyyeeffachuu qaba jedhe. Mootummaan hayyoota Oromoo kaan ajjeesee kaan guuree hidhaatti naqee Oromiyaa bulchuuf gonkumaa hamilee hin qabu. Oromoo fi mootummaa Itoophiyaa warra dhiigaati. Mootummaa kanaan mootummaa kooti kan jedhe Jawaar gane Jawaar Oromoof jecha waan qabu hundaa dhiisee falmuu isaaf hidhaa seenee an Oromoo hin ganu jedhee lafa jalatti dukkanaa fi qabbana hamaa keessatti hidhamee hiraarfamaa jira. Jawaar ganuun ni taatiiree yaa qeerroo hayyoota abdii keenya tahan ganuun ni taatiiree yaa Oromoo kaleessa waadaan waliin qabnu kana ture yaa qeerroo eeyyeen waadaan waliin qabnu kana hin turre waliif tumsuu waliif dhaabbachuu ture. Warra nuuf jedheen hidhaatti naqamee hiraarfamaa jiru dagannee nutis jireenya qabna jennee hin jiraannu. Oromoon salphina ammana gahuuf harka hin kennu. Warra nu salphisuuf karoorfate waliin jireenya wal fakkaataa hin qabnu. Tooftaa fedhee fi bakka fedhe irraa falmaa jabeessaa ilaalcha dhaabaa fi garaagarummaa hundumaa of cina qabaatiin akka Oromootti falmannee kabaja ofitti deebisuun waloon warraaqaa jedheen Yahyaa Bashiir yaamicha dhiheessee jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon waa'ee gama Jawaariin jiru kana fakkaata. Odeeffannoon itti aanu Abbaa Duulaa Gammadaa gocha Dr. Abiy Ahmad godhaa jirutti dallanuudhaan Abbaan Duulaa Dr. Abiyyiin dhiisee gara qabsoo uummata Oromoo goree jira wanti jedhu akka malee marsaalee hawaasaa irratti naannahaa ture. Dubbii kana qulqulleeffachuudhaan nutis waan kana suduudhaan jala buunee hordofaa turre. Osuma waan kana hordofaa jirru Abbaan Duulaa Gammadaa har'a karaa Ethiopian Broadcasting Corporation jechuun karaa ETV mootummaa miidiyaatiin interview godhameen mootummaan obsa guddaa agarsiiseeti jira. Dirree dimokiraasii bal'iseeti jira. Qabsoo karaa nagaatiif hulaa saaqeeti jira. Namni hunduu biyyatti deebi'ee qabsoo karaa nagaa gaggeessu boordii filannoo irraa eeyyama akka argatan filannoof akka qopheessan mootummaan haala mijeessee jira. Garuu namoonni tokko haala kana gara jeequmsaatti jijjiiruudhaan yeroo tarkaanfii garagaraa qabeenya uummataa irratti qabeenya biyyaa irratti nagaa naannoo jeequu irratti yoo hojjetan argaa jirra. Mootummaan dirqama nagaa lammiilee isaa eeguu qaba. Dirqama bineensa bosonaa eeguu qaba. Dirqama mukkeen bosonaatu eeguu qaba. Dirqama lammiilee isaa eegsisuudhaaf immoo namoota qabeenya namaa barbadeessan qabeenya biyyaa barbadeessan naannoo jeeqan kana irratti tarkaanfii fudhachuun sirriidha jechuudhaan tarkaanfii Dr. Abiy Ahmad deeggaruun isaa yeroo haasawa isaatirraa hubachuun danda'ameeti jira. Kanaafuu ololli Abbaan Duulaa Gammadaa Dr. Abiy Ahmad gane jedhamu soba
Abbaan Duulaa ammas Dr. Abiy Ahmad wajji jiraachuu isaa haasawa guyyaa irraa ETV irratti haasa'een mirkaneessuu dandeenyeeti jirra. Ammas Boris biltsiginnaan qabsoo teennaa nu gargaarti jedhanii yaaduun hin taatu. Warra biltsiginnaa achumatti dhiisanii qabsoo finiinsuudhaan galma barbaadamu gahuudhaaf hojjetuun barbaachisaa akka ta'e hayyoonni Oromoo dhaamaniiti jiru. Abbaan Duulaa Gammadaa amma kan inni gargaaraa jiru Dr. Abiy malee qabsoo Oromooti miti. Boris hin gargaara jedhamee wanti yaadamuu hin jiru. Kanaaf namooti hedduun ololaa akka kanaatiin burjaajoftanii abdii hin jirre ufitti hin horina. Qabsoon kenna dhugaa fi dhugaa qofarratti xiyyeeffatee yoo deeme qofa milkii barbaadamu argamuu danda'a. Ololli qabsoo namaa dhama nama harkaa fixachiisa. Ololli qabsoo namaa nama harkaa burjaajeessa. Dhugaa qabnu qofaan akkuma Jawaar Muhammad nu barsiisetti falmannee bilisummaa kenna haa gonfannu jechuudhaan hayyoonni Oromoo hedduun yaada dhiyeessan. Gama kaaniin immoo dhimmi Taamiraat Huseen kan eegdota Jawaar Muhammad keessa dhibee koronaa qabde jedhanii addatti isa baasan maal keessa akka jiru mootummaan ibsi inni kenne tokko hin jiru. Taamiraat Huseen boodigaardota Jawaar keessa namoota jajjaboo fi adda duree fi hangafa turan. Taamiraat yeroo ammaa kana garuu koronaa qabda jedhamee adda baafamee bakki inni jiru hin beekamu. Taamiraat Huseen boodigaardii jajjaba yeroo darbe Jawaar Muhammad du'a jalaa baraaree keessaa nama ijoo fi hangafa. Mootummaan aarii saniitiin koronaa qabda jedhee adda isa baasee maal akka irratti raawwate yookaan immoo maal keessa akka jiru ibsi mootummaa irraa kennamee hin jiru. Uummanni Oromoo rakkoo karaa mootummaatiin isarratti xiyyeeffatamte tana seeraan beekee hubateen qabsoo itti aanuu finiinsuudhaaf akka of qopheessu hayyoonni Oromoo karaa marsaalee miidiyaa hawaasaatii fi kallattii garaagaraatiin tarsimoo bocuudhaan akeeka kallattii kahaniiti jiru. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa odeeffannoon ammaaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin yeroo biraan walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa taatu.